Ayyaantuun jedhama. Bakka jiraadhu asumadha. Oolmaa Waaqayyoo anaa boolee immoo jira. Ji'a arfaffaa keessa mucaa kana dhukkubaa manaa du'aa isheen fide dhufee dhibee ishee ittiin qabamte immoo dhibee onneeti, namoonni beekanis kan hin beeknes jira. Dhibee maaliiti? Dhibee onnee. Sirriitti dhaggeeffadha. Dhibee onneeti ishii. Isaa booddee nama sadii taanee finnee, obboleetti koonnee dubartii tokko wajjin ollaadhaa finnee dhufnee, akka kaleessumti isaa immoo mana kiimirii kanaadha ciifte galte. Ishii. Isaa boodee achi gaafa fuudhee galee jijjiirama hin dhabdee, amma immoo dubartittiin kan dhibee nuti kilinika kaampaasitti geessine ilaallanaan jette. Gaafaan kilinika kaampaasitti geessee ilaalu immoo qoricha isheen harkaa fudhee ilaalanii, unoo waan sii goonu hin qabnuuti, oddooma amma fiddetti deebisii geessinaan jedhan. Referral. Eeno. Ishii. Naan isaa booddee obboleettiin koo asii kadhannaa kadhatamaaraa jimaatuma akkuma irraa kanadha. Galgala moona kana dhumnee naan isaa booddee adda nan ta'a. Mucaan kun baay'ee na harkaa mucajaatti manattis na harkatti duute jennaani, jaartii amaatii koo amee, kottaa ilaalaa, mucaan koo na harkatti du'uufi ittiin jedhe. Jennaan iteete takka maduwaa iteete naan jettee, bakka ishee galgalee hafuurri ishee ol bichaa malee gadi siin deebi'u ture. Jennaani been waldaa kanatti geessinaa naan jettee, obboleettiin koo wajjinan fidee dhufte. Adda nan taa'aa, isin immoo akkuma ammaa kana lallabaa jirtu, iyyaa adda hin ati maaf yaaddoftaa naan jettanii teetti mataa foottee deebitan. Ani garuu duuteetti bakka du'aa isheen fuudhee gala jedhee nama itti abdii kutadhetti Waaqayyo mucaa koo naa fayyise. Maaloo galata namni qabu gooftaa. Gooftaan kana godhu Yesuus galata guddaa. Namoonni Akka akka wayi waa tokko akkasii hubattan hin barbaada. Kaansariidha, dhukkuba onneedha, HIV hin fayyana. Natti himaa, hin fayyaa, qoricha qaba? Hin qabu. Hamma barbaadatu barbaaddan jechuudha. Garuu ilaala, amma du'aa fiddee dhuftee mucaan amma ishee wajjin jirti. Ishii sanaa booda maaltu ta'e? Isaa booddee nan taa'ee nan gagammade, bakka gammaduuttan ka'e, yeroo san duuteetti bakka sila du'aa isheen fuudhee galoo maali kan na wajjin rakkatu waan jiru, anoo qofaa koo wajjin rakkadhaa jedhee nan taa'ee abdii kutadhe. Isin garuu lallabdan, lallaba sana dhaggeeffachaa hin jiru. Isaa booddee gaafa isin jabaadhu, hin yaaddeen, ati maaliif yaaddofta naan jettan, sagalee abdii, sagalee gammachuun dhaga'an ture. Ani garuu hin duuti, firri koollee fagoo jira, eenyuun na gargaare fuudhee awwaalan jedhaan, firri isheellee namni tokko yoo wajjin rakkadhu mucaa kana na gargaare illee mana kiimitti namni geessine. Kophaa koo wajjin rakkadha, halkan yoo aduun dhiye nan yaadda, garuu Waaqayyo namni akka koo kophaa keessa na guddistan na ilaala, jabaadha, abdii hin kutatina. Wow, galata kennaa. Gooftaa isa du'aa mana namaarra dabarsu ilillee guddaa Yesuusidha. Haleluuyaa. Okay, ishii amma mirmaraa geessite mucaa. Nu har'a gaafan geesseeru ji'a 4 dhalaa, har'a galaalaa ji'a 4 ta'eera. Mucaa kana yeroo hundumaa Oi, geessa. oi, ji'a 4 iddoo sii kadhatame. Ji'a Ji'a arfan kanaa jalqabdee intalli kun kufteetti, Takkaayyuu hin fuunee, hin dhukkubsatteetti, gaggabnes, dhukkubsannes. Gaggabdeetti. Lakki. Maaloo namni kana dhageessan. Haleluuyaa! Amma illee keessatti dabalaa gooftaadha. Haleluuyaa. Ishii har'a dhattee gaafa yaalii check gootu maal siin jedhan? Waa tokko iyyuu laphee ishee qaba hinaan, laphee ishee waa tokko hin jiru ilaashisi, garuu immoo yeroo yerootti immoo mucaan keessii bayiteetti naan jedhanii, Waaqayyoon. Namni galata qabu yoo jiraate, eenyuu foonicha galataa kennu gooftaadhaaf. Okay, amma dhattee har'a check gootee fidde ammatti. Ee, dhaqeen dhufe, sa'aatii 5tti galee ganama sa'aatii 2tti geesse. Amma fayyite. Ee, fayyiteetti. Okay, ashi maal amma ergaa lafa kanaa maal qabdaa? Namoonni akka kootii namni dhibee kanaan daa'imni keessan qabamtee jirtu illee yoo jiraatte, mana kana fidaa, Waaqayyo asitti hin fayyisa. Waaqayyo gatii namarraa hin barbaadu, namatu gatii namarraa barbaada malee. Waa tokko natti himtee turte. Gaafa fidde sana birrii isaan 100 iyyuu hin qabdu kan jedhu natti himtee turte. Ee. Maal ture iskii natti hime? Birriin qabun ture, mana kiimitti fidee dhufedha. Ciibseera keessaa ciibseen galee, qoricha baay'ee humnaan fuudheen galee. Ishii mucaan kee immoo bishaan dheebotti. Bishaan jettii narra malee hin geessu, obboleetti kootiin naqii bitii kennaan ishee isin gad dhiisu naan jetti. Ishi. Kennaan isaan immoo namni immoo achi jiru tokko haqee bishaan bitee fidee mucaaraaf isaa. Jaarsolii keenya keessaa nama tokkotu dhaqee akka birrii sirraa fuudhe. Birrii narraan fuune, akkasumatti dhaqee bitee fidee dhufee natti laatee, bakka isaa booddee mucaan. Namni galata qabdan gooftaa Warra kana keessan illee gooftaadhaaf galata guddaa. Haleluuyaa. Ishi amma ati yeroo sana keessatti birrii sin qabdu. Mucaan bishaan dheebotti. Garuu ati naa bitaa jette. Yeroo sana keessatti dhuguma naa bitu jettee eegdeetta isaanii. Naa bita jedheen, inni maal taatee ati naan jennaan, mucaan koo bishaan hin dhuga naan jedhaa ittiin jedhee. Ennaan dhaqee bishaan bitee fidee dhufee natti laatee danan ta'a. Ishii lafa kanatti waan kaffaltee qabda. Waan tokko iyyuu. Waan fudhatte qabda. Waa tokko iyyuu. Waan hiriirte qabda. Waa tokko iyyuu. Namni galata qabda bichaa gooftaadhaaf galata kennaa. Waaqayyoo keessaa hin badiin. Ameen. Dhaqi isa si fayyisa wajjin jiraadhu. Galateeffadhaa fi Waaqayyo nama isin malee. Dalaako caalaa caaltu hundumaa sidha guddaani. Hukumsiif sagadumaa bara hundaani. Du'a waraante arfii doomsite akka boonatti hin qabaanne. Si darbee diinni matumaa natti hin dhiyaanne. Yaa gooftaa koo, gooftaa gooftota hundumaa sidha guddaani. Hukumsiif sagadumaa bara hundaani. Du'a waraante arfii doomsite akka boonatti hin qabaanne. Si darbee diinni matumaa natti hin dhiyaanne. Eenyu yaada kona goola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala. Eenyu yaada kona goola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala. Maaltu mandara koo goola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala. Eenyu yaada kona goola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala noola, bobaa kee jala. Jira bobaa kee jala. Si jireenya naa dabala, Jira bobaa kee jala. si guddina naa dabala, Jira bobaa kee jala. ayyaana naa dabala, Jira bobaa kee jala. si gulantaa naa dabala, Jira bobaa kee jala. taraara naa dabala, Jira bobaa kee jala. umurii si naa dabala.